babal'ina magaalaatii fi hedduminni uummataa akka sababaatti ka'a. Manni qopheessaa kan keessatti dhaabbate yookiin uummata 2,000+ kan keessa jiraatu moggaasa maqaa magaalaa argata. Oromiyaa keessatti magaalota sirna magaalaa qabaatanii seeraan hundeeffaman 647 ta'antu argama. Magaalaan laga xaafoo laga daadhessi bara 1998 bal'ina lafaa heektara 2,431 yookiin kaarameetira 1,104,110 hundeeffamte. Bal'inni lafa magaalaa laga xaafoo laga daadhii waggoota 13 darban kana keessa heektara 10,000+ irra gahee jira. Bu'uurri hundeeffamuu magaalaa laga xaafoo laga daadhii gaafii uummataa ta'utu himama. Durduritti qabalee amma alaaltu kun akkatti ilaaltu kun amma miidhagee akkatti ture malee kuni gadi manni keenyaan diraanyi guddichi kuni gadi eekkaa gawwaasaa jedhama. Kun immoo eekkaa daallee jedhama. Gara jechaan immoo golboo xaafoo jedhama. Madaree jedhama. Eekkaa daallee jedhama. Eekkaa akkanatti jira jechuudha. Lagni yaa'is maqaa qaba obirii jedhama. Lagni yaa'is matummata ofii tolla gadaa'ii jedhama. Yaa ta'u malee ergasii immoo. Bara 1985 irraa kaasee amma jiraatutti ganda 2 walitti dhufe. Gaafa ganda 2 walitti dhufu amma magaala keenya kana jecha eekkaa daallii fi daallii dambalii fi eekkaa gawwaas qabalee tokko ta'ee aanaa baratitti bulaa ture. Egaa waan hin qabsoome namoo qabsumarraan kan kaame dargaggeessis ijaarsis ijaartinis kaame magaalli nuwaa ta'amu jennee gaafanne magaala ta'ee lagni xaafuutiif lagni daadhii guddina kana gubbaa geenya jechuudha. Ragaan afoolaan dhaloota irraa dhalootatti darbaa dhufe odeeffanne moggaasni maqaa laga xaafoo laga daadhii maqaa namoota bebbeekamoo naannichaa fi qabeenya bishaaniitiin akka wal qabatutu dubbatama. Caaseffamaan gandoota 4 kan qabdu magaalaan laga xaafoo laga daadhii maqaaleen gandoota akkaataa aadaa fi duudhaa Oromoon dur dachee isaa ittiin waamuun osoo hin taane moggaasa maqaa dhalee dhalootatti darbaa dhufe geeddaruun maqaa yeroon gandoota magaalatti waamutu mul'ata. Nama maqaasaa irraa kaasnaan booddee salphaadhaan adaasaa irraa kaasta. Adaasaa irraa kaasnaan eenyummaasaa irraa kaasta. Eenyummaasaa irraa kaasnaan immoo bitamaa ta'a jechuudha. Kanaaf iddootti deebisuun kun hiikti isaamaa inni hundumtuu ofiisaatti adaa eenyummaasaatti sabboonummaansaa guddatee gaafa biyyi kun na ilaalti jedhu isa kaaniifillee ormaafillee tasgabbii fidaa jaalala fidaa jechuudha. Nama tokko eenyummaa isaa irraa fudhannaan ofiisaafis hin ta'u ormaafillee hin ta'u. Kanaaf baay'ee barbaachisaan ta'e Oromoon adaa isaatti deebi'u. Yoo xinnaate loon karra kana gadaa 5 hojjenne galma kana. So adaa keenya iddootti deebisu waa tokko tokko akkasimmoo hani maraagoon immoo Oromoon rooga 4 hin qabu. Galma kana irratti adaa Oromoon ma dandeenyutti agarsiisuu yaallee jechuudha. Kanumallee giddu galeessa bakka lamattan qoodamu akka Oromoon waaqni haroo olaa bu'ume waaqaaf bakka lamatti qoode maal isa jedhu kana kanarratti gaa yaallee irraa jechuudha asuma diizaayinii kanarratti. Akka Dr. Injiran Masalaa Hayilee jedhanitti moggaasni maqaa gandoota bulchiinsa magaalaa laga xaafoo laga daadhii maqaa dhalootaatti deebi'uun dhaloota eenyummaa isaatiin boonu aadaa ofii dagaagsee kan ormaa kabajuu horachuu fi gargaara. Bulchiinsi magaalaa laga xaafoo laga daadhii maqaa dur gandoonni ittiin waamamanitti deebisuun bu'aa qabaachuus odeeffanne. Abbootii kee irraa dhaga'e golboo xaafoodha kan jedhamu gaarii taraa hin jedhamu kun erga magaalli hundaa'ee asmatoo arbaa hin jedhamu kunis yaa'u erga magaalli magaala taatee lafa yoo furan sababa saniin jedhame malee daallee dambal fardoo jedhamaa ture. Gamasa Ogaachaa jedhamoo Cinallu jedhamaa jira. Cololli sun immoo duraan achi mataa'anii misoomaa fi achi wanno fuduraa fi wanno irratti oomishaa jiranii dur turanii jiranii kanaan beeku kana. Naannoon kun naannoo qotee bulaa ture duritti yeroo dheeraadhaaf jechuudha. Abbootii keenya akka kayyuu keenyarraan ka'ee maqaan yaamamee beekamu laga xaafoo laga daadhii jedhameeti duraan jechuudha. Inni seenaa qaba. Maaliin akka jedhamee hin beekama. Garuu yeroon booda maqaan kun jijjiirame. Iddoo adda addaatti cicciramee maqaa adda addaatti waamamaa ture jechuudha. Amma fakkeenyaaf lafti asii matoo arbaa jennu kun fardoo ture. Nuuf farda irratti kaachisan jechuudha. Amma garuu matoo arbaa jedhanii maqaa isaan jijjiiranii ture jechuudha. Gara biraattis amma mishinii jedhanii karattiin jijjiiranii bakka hundatti illee jijjiiramee ture maqaan jechuudha. Garuu amma yeroo ammaa kana maqaa sunis iddootti akka deebi'uu fi tattaaffin jiruu fi gochi amma godhamaa jiru gocha baay'ee nama gammachiisu jechuudha.
akka qorannoon waajira aadaa fi turizimii gaggeessee mul'isutti gandoonni arfan naannoon kun dur ittiin beekamu ganda laga xaafoo, laga daadhii, ganda dambalee fi ganda eekkaa daallee jedhamuun waamamu. Dubatti deebite waggaa 50 gaafa laaltu sabni kun jiraachuu sabni kamtu akkas jiraate kan laaltu moggaasa maqaa sanii dhaloota irraa as ga'e ittiin ilaalta jechuudha. Fakkeenyaaf waanuma dhaloota keenya asitti dhiyootti nuti arga keessa laga xaafoo iddoowwan harka matoo arbaa, gaarii taraa fi kan kana fakkaatan maqaa dur jireenyarraa maqaa amma dhufanidha. Matoo arbaa jechuun fakkeenya lafa gurgurtaadhaaf qophaa'e kaaree 140. Maalidha iddoon kun durii fardoodha. Maaliif fardoo ta'e waan Oromoo aadaa Oromoo sanii wal qabataa jechuudha. Dirree bal'aa yeroo buksii fagoof dhiyoodhaa dhufanii yeroo ayyaana irratti gombisanidha. Kan biraa laga waaqooti jira kattaa guraagee safara itti jijjiirame kanneen akka makkaafaa siin jedhu walboo xaafoo seensa gaafa bifinnee irraa kaararraan as buutu karaa kaabaa gaafa deemtu abbaa kiroos akka manguddoo irraa dhoofanitti waggaa 50 dura gululee jedhamaa iddoon kun kana qofa miti waan aadaa ammas hin jedheef waan seenaa waan dhaloota waan duudhaa falaasamni irra wajjin badeetu jira. Iddoo kana yoo si ibsuu barbaade hunda isaa kaasuudhaaf yeroo waan qateyyuu iddoo kanatti nama walitti buutee dhugaa al ta'e yoo galte guyyaa 2-3 bultuu jedhama manguddoon wanti sunis har'aan jiru wajjin badee jechuudha. Mana murtii guddaas hin barbaachisu ture sun godoo duudhaa sun manni sun sassoodaatee san kabajee dhugaan haqaaf haqaan araara buusee walii jiruuf jireenya isaa itti buusisee irraa gahaa ture. Aadaan baduu faana dhalootatu faana bada. Magaalaan laga xaafoo laga daadhii safuu fi eenyummaa Oromoo eegdee akka guddattuu fi dargaggoonni aadaa abbootarraa dhaalan kunuunfachuu qabu gumiin baandii 5 gadaa bulchiinsa magaalaa laga xaafoo laga daadhiitti hundeeffames kanaaf bu'uura. Tokkoffaa dargaggoonni bakka hin taane akka hin oolle inni lammaffaan immoo dargaggoon uumaa isaa duudhaa abbootii isaati akka hin ganne akka sirriitti beekee adeemuuf waan kana iddoo kanatti hojjechaa jirra jechuudha. Inni kan biraa magaalaa amma akkuma beekamu magaalli laga xaafoo yeroo dhiyoo haa hundooftu malee garuu guddinni ishii baay'ee saffisaa deemeera. Guddinni ishii gaafa saffisaa deemu akkuma sabni tokko gaafa badu aadaa isaa dura bada yookiin afaan isaa dura bada waan ta'eef nuti immoo Finfinneenis duraan akkanuma turte amma garuu yoo baadhinaan laalle Finfinneen maal fakkaatti yoo jenne Oromoo fakkaatti yoo jenne baay'inaan nama biraa fakkaatti. Magaalli keenyas immoo akka ishiin kan hin taaneef aadaa keenya qabannee duudhaa keenya an abbootii keenya abbootiin keenya barreeffamaan malee as hin gaane nuti immoo isa dhalootaa dhalootatti keessuu qabna jennee akkanatti hojjechaa jirra jechuudha akkuma amma argitaa jirtan. Seensaa fi bahiinsa magaalaa laga xaafoo laga daadhii dabalatee magaalattii keessa barreeffamoonni jiran seerluga afaanii akka eeganii fi hojjetamaa jiraachus odeeffanneerra. Fayyadama biilboordii kanas akka magaala keenyatti duraanillee baay'eetti hojjennee amma bara barreen gaddaarraa qabnee dhaabnee jechuun barreeffamicha barreessinee dhaabnee akka itti fayyadaman namoonni akka isaanillee maqaan sun moggaafamee itti baraa deeman taasisnee jirra jechuudha. Kana dura guutuusaa buqqisnee akeekkachiisa kenninee turre ammas yeroo dhumaatiif isallee akkuma ammaa dura sila kaasettiin jedha yeroo dhumaatiif ammas akka kaasan yoon kaasne immoo nuti karaa seeratiin akkatti deemnu akeekkachiisa yeroo dhumaa kenninee jirra. Nuti garuu kan rakkanni kan uummatni yookiin daldalaan naannoo kanaan hubachuu dadhabe nuti har'a kaasnee feenee itti rakkannee ogeessi waajjira keenyaa itti rakkatee feenee kaasnee ganama yoo deebinu ammas kan biraa hojjetanii dhaabaa deemanii nu dhiban achumatti bakka sanatti jechuudha. Kanaaf abbootii qabeenyaan tokko tokko amma fakkeenyaaf jiranan isinis argitanii bakka isin dhageenyu jechuudhaan hin dhaabanii isas karaa seeraatiin itti deemuuf akeekkachiisan laanneef jirra. Barreeffamni seensa magaalaa laga xaafoo laga daadhii baga nagaan dhuftan jedhu caasifama afaanii kan eegan fakkaatu tuucha'ee barraa'eera. Kana malees barjaaleen daandiirra dhaabbatan midhaagina magaalattii liqimsuu taajjabneerra. Kun osoo fooyya'ee jennees warra dubbiin kun ilaallattus gaafanneerra. Shawaa kaabaa irraa citee aanaadhaan turtee yoo dheeraadhaaf haa turtuyyuu malee moggaasa maqaasii qabdii gosa Oromoo naannoo kana ture kan mataasaa danda'etu jira.
garu halli qabatamaan yeroo nu dhufu jiru gandeen lakkoofsaawwamu gandaa afur qabna ganda duwwaa tokko lama sadii afur jedhama buufanni taaksii mishinii guraagee safar gaarii taraa dhimmoota akkasiit ture kana hooggansi seensi gochuu danda'uutu irra jiraata maal bushuun dhufe galmeen bushuu dhufe kun magaalaa oromooti amma ta'etti seenaa sana aadaa sana beektee achirraa ka'uudha kan barbaachisu waan ta'eef sana maanguddoota wajjin argii mari'annee booda biiroo aadaa fi tuurizimiitii waliigala isaa akka qoratu itti gaafatamummaan kennamee fi qorannoo kun baay'ee kuwiik assessmentii kan ta'e ji'a lama keessatti qoratame akka dhiyaatu barsiisonni yuunivarsiitii reeftii baallisee irratti hirmaatanii akka gargaaramu godhame qorannoon kun qoratamee dhiyaate yeroo qoratamee dhiyaatu moggaasa maqattii irraa kaasee mootummaan guutuutti akka jijjiiramuudha kan godhan. Maqaan gandoota akka jijjiiramu maqaan buufata taaksii akka jijjiiramu ganumsa irratti magaalaa keenya waan ibsuu danda'u aadaa keenya seenaa keenya baa'umsa irratti kan ibsuu danda'u uummanni oromoo naannoo kana jiraatu kun eenyummaa isaatti amanee jiraatee ilkaa badaa jiru kana amma of gatuutu dhufe jechuudha of gatamee kan bakkeedhaatti dhufe kanaan doominate ta'uu maqaa haaraa dhufaa jiru kanaan doominate ta'uu isa kana keessaa baasuudhaaf hawaasatti dhiyaanne jechuudha qorannoo kana qabaannee hawaasatti dhiyaanne. Ganda ganda irratti uummata mariisne gara kanatti jijjiirree kana raadikaalii eenyummaa isaa beekee hawaasni akka jiraatu gochuu keessatti gahee isaa taphata. Gama biraatiin magaalaan kun waggaa 12 hundeeffamnis yoo ta'e iyyuu waan baay'een isaa jijjiirameera. Indiziiniisi namni kana dura keessaa jiraataa ture sababa investimentiitiin keessaa buqqaa deemee humna haaraadhaan. Sabaaf sablammii haaraadhaan guutamaa afaan dadhabaa seenaan dadhabaa gara kanatti kan deemaa dhufe sanammoo kan deebisee ijaaruu danda'u kan jijjiiruu danda'u hooggansi waa hundaaf furtuudha jennee tunii kan amannu. Magaalaan laga xaafoo laga daadhii erga hundeeffamtee waggoota 13 lakkoofsistus akkaataa pilaaniin hin misoomne haaromsa akka biyyaatti gaggeeffame as garuu uummata mariisisuun hojiin hojjetamaaru fooyyee qabaachus jiraattotatu dubbata. Waggaa tokko as yookiin immoo edda jijjiiramni dhufeen asitti wantoonni jijjiiraman maal inni wantoota hedduudha jechuu dandeenya jechuudha fakkeenyaaf bu'uuraalee misooma uummanni gaafachaa ture fakkeenyaaf kan akka daandii ibsaallee. Wantoota tokko tokko kan akka dargaggoota walitti fiduu qeerroon keenya amma duraan baay'een isaa walitti dhufeenya hin qabu yoo walitti dhufes dhimma siyaasaaf walitti dhufa malee dhimma biraatiif walitti dhufee waan inni wal mari'atu hin jiru jechuudha. Bu'uuraalee misoomaa yoo laalle daandiiwwan rakkisoo ta'an yeroo ammaa kanatti ba'aniiru keessaayyuu kan namatti tolu keessaa daandii babal'aa ta'e yeroo ammaa kana kan ba'ee jiru jechuudha. Kanaaf inni kun jijjiirama kanaan asitti waan dhufeef. Isa kana haala gaariidhaan immoo carraachi itti uffisamee yoo jedhe gara fuulduraatti kana caala deemuu dandeenya jechuudha. Siistamii maan manni barumsaa amma Baalee keessa jiru Wallagga keessa jiru as hin jiru manni yaalaa as hin jiru kuni gaafa dhufu karaan tokko ittiin hin jirtu manni barumsaa illee ijoollee wandiraa deemtee afaan amaariffaatiin baratu nutu ijaare laayibrarii maal ijaarreetu manni barumsaa akkasitti jalqabu goonee jechuudha manni yaalaa hin jiru asumaa namni. Asuma jiraatee hospitaala ga'uu hin danda'u karaa kiiloomeetirii 38 aariidhaan tabba kana guutuu ijaarre so maayinni kun siistamiimaan naannoo finfinnee kana duuchuu han jedhu gatii tureedha ammammoo wareerri investimentiin seera qabeessa ta'ee nama sammatee deemu akka ammas keessa hojjetaa gara 7000 jira nama naannootu keessaa hojjeta inni kaan immoo karrallee cufatee qooda fudhachuun moddootti hin dandeenye jira so naannoon finfinnee kun duris miidhameera. Amma immoo mootummaafis investoriis xiyyeeffannoo irratti godhee namni maannoo keessumaa qonnaan bulaan akka fayyadamu yoo barbaachise kun OCCD jira shareholder holdarii yoo ta'u dhufe garuu keessatti qooda fudhate akka guddatu mootummaanis kan hubate warra akkas yaaduuf deeggarsa akka godhu. Magaalaan laga xaafoo laga daadhii pilaanii caasawaa qabaattus pilaanii misoomaa qe'ee waan hin qabnee fi hawaasni tajaajila magaalaa tokkorraa argatuu qabu sirnaan hin arganne. Kan jedhan kantiibaa magaalaa laga xaafoo laga daadhii aadde Habiibaa Siraajii. Pilaanii misoomuu qe'ee yookiin immoo AA yookiin immoo LDP kan jennu kan magaalaan qabne turte hojiin keenya ni jalqabaa LDP kan hojjechiisuu ture jechuudha. Pilaanii misoomuu qe'ee kana institutii pilaanii magaalaa wajjiniin mari'annee hojjechiisuu ture hojii pilaanii misoomuu qe'ee kana ergee hojjechiisnee booda magaalli sunaaf maaltu abuurame kan jedhu
dandi dalchise dandi akamtaburame meqataburame fi kanjir fishano kessa da kangalame dandi ballinan akadandi magalatin qabatu dandi magalatin asfalti fitinne da dufe gara kana demoten ala dandi kessa kessan qabdu turte ballinan jinbar kana ballinan gitan bu aeroplane sanatin dandi baballaba suda lamafan magalatin bakka magarisa heddu da kuma silsila sika sekan aburame grumo ijarsan qawame jira ijarsa ballinan ijarsan qawame tu magalatin malida dormitori da kan fakkatte manajerinyatin baye sakana gugame sunmo amana magalumman qabsisu sunmo magalati la bakka greenery chul bakka sana kabachisu qulqullesu bakka greenery da fjeru demu to jiballa jijiru bura fide da kan jetame akaragan bulchin samagala laga tafo laga dadi arganne mulusutti planin misoma ke magalatti qochisun lafa misoma magli gabafi bufafi bufanni konkulata qopau tajamnerra abata konkulata magal ke sanjiru ture manaran injiru echa ture isolle baraka ne kesa ru gabaki satu ni yarame ummani kenya asi tajajila budda argacha jira gamada jira amma bulchisa magalatin mo kan ijaram iddo gabatille shola kutubi demneti yukas kan rako me kakeesa da barreto dagne bitaneto magal kanat e finfinne demne bitanadur amma mo bulchin magala kan durse yareto amma isalle magal kaesa tu nugute ummata jirata kaesa nam salille kode akanammi daldal kaesa galu akaw jeta rakene kaesa akabo jede ummata le kalatti gari tagartisa jira akka magala kenyette cha namni uji ke sagala jiraichu duk odame ke namefi uji cha jira hundi ke nyacha achi ke sagaba dunga baya sun linu ke namu akka ganda ke nyati to jimbira kan uji tame edon gaba jira argitani uji ratan nakani do watani ratan edon gaba gudda alafti ballani cirrecho ufamai to qopa yajir duwata ture angarati to gamega gutu baraka nagaru lafasan gredari dan taragami biye na cirra ka e kwani ratte we dam wanni dani rukutame urulodan amma tajajila ke najir umman ni gafa witata witata guya doso achi lekte umman achirati gaba e galir kuni ummata fi jijira ma gudda gammachu gudda das bufata konkolata kun umman ni yero bara dera kani gabacha ture fi kan rakacha ture bufata konkolata kan baraka kan e galab baraka na benya ko nambulaf kafalame wandi se wundi sa ko pae amma le kan yero bishan gara kisa ture dichi no jetame to amma already tajajila kennajira inni kun jijira maguddada tokko hoji uma lamata gali gibra angasha sadaffa tamndi do yoda daddalata garawira mo daldala garawira gotota kanaf guddinni kanuman ufa gafin gaba ugota de rada fi david abe fagenya demani magala fi finne fi sandafatti basi gejiban rakacha jiratun turan barkuma lama fi kuda tokko kesatti devi argachun nugamachi serajran ya dajratota bulchin samagala la gatafo la gadaditi gabaya takka jarami dirakolo de wani garte jallaba bakke horida ka finfinne ragamala sufe lanno khenya khanati dirren ton jira jarami tijira baredi tijira mamakhina ton tijira ni khorota bunsani alan baredi tijira ni mutille nalan tigamme neje chuga ugas magaran te mutin magara ajaiba lutati magara ajaiba lutati ga alan galato banna mutis ugas ugas achi sene daldal sene bota lalenne chitti guya achi gesine wa gurgurane galgalas galla guya achi geifalla galgalas debina bota bareda la ifaras magaran bakin manara len kuno nu dabate jiramato arbatti asil lay leila harar ge demu den denya harar ge leila asu du den denya wala chiji warme fi na wala sikki ba sikki ge sina halal gamuchu gurgudda tinuti daga mai anis ma qote bulati asu gaban qamin jiro fakanya lagada ati lagada isunu me joftu moti kande no neto wanda jamu kan sanda fatte kan mo shola ara gudda shola den kande no kan fitinne kara shiri meida mal kan jadam kan ufata adan leno yadam garati male kara kama gala kana tumtum jirochu garo ro amma kana dugales gawa yadame atran abata kun namni bai abdi gudda kamnechu ana fonna gari argamaira dugal gaba ogota lama sadendura kan jalkaba meda garu bara barana kana jalkaba be do gulliti hawasa harka kallei dubartot darbes dargagotaf kodame ro amma kana hojin gulliti
itti daldaluu sun saaqamee jira jechaa dha. Magaalaan tokko magaalaadha kan jedhamtu pilaanii qabaattee sirna gabaa bituu fi gurguruun hawaasni yoo itti fayyadamedha. Magaala naannoo Finfinnee olaaltani namni Finfinnee jiraate galgala keessa buluu dhufa. Kunimmoo diinagdeef hin ta'u. Hanyaatu bakkeedhaati, hanbitatu bakkeedhaati, akka mana ciisichaa galgala dhufa. Kana jijjiiruun nurra jira. Bakka gabaa ammaan jalqabame jira. Magaalli illee ijaaru CCD nama tokko ijaare. Gara biraan immoo hin ijaarra qonnaan bulaaf jennee lafa fudhannee diizaayinii illee finnee qophoofnee jirru jira. Akkas akkasiin hojjechaa namni as jiraatu asii akka daldalatu horiisaa akkasitti baasu goonee magaalota keenyoo guddisne malee akka mana ciisichaa namni Finfinneetti hojjechaa dhufee xinnoo ciiseen asii deebi'u magaala naannoo Finfinnee hin guddisu. Hawaasni naannoo kana jiru harka qalleessa baay'een isaa. Finfinnee dhaqee bitatee deemuudhaaf tiraanspoortii ishiin isa barbaachisaa baasii hin taane isaa ta'a. Karaa lamaan nu jettan. Inni tokko gaa harka qalleeyyii sana hojii leenjii arga amma asitti ijoolleen birrii saddeetiin qaxarree har'a 2012 argatan jiru 2010 ijoolleema qonnaan bulaa leenjis ne chaayinaadhaaf illee tokko investimentiin dhufe isaaniin ol kaasuudha galii isaanii lammata irratti immoo giddu galeessa gabaa kara investimentii gurguddaa duwwaatuun ta'in bakkallee qoodanii. Asitti daldalli akka uumamuuf galiinis akkasitti hafu akka bitatanis gochuu barbaachisa. Iyyummaan jiru akka Finfinneetti hiiqee bakka jiru miti baadiyyaa akka dhumaattidha rakkinas jiru. Kana mootummaan magaallee hin yaalamma danda'u garuu kana caalaa humna mootummaa humna magaalaa humna abbaa qabeenyaa godhanii kana jijjiiruuf waliin hojjechuudha. Misoomoowwan bu'uuraa akkaataa pilaaniin deebii. Argatuu qabanii fi fayyadamummaa uummataa dhugoomsan keessaa tokko daandiidha. Xiyyaaqeyaachin tamallasallin maalat no. Yee maamitee dirijit iska zaarii irras mangaruun zogtoo ansaa sibbaal hula soostee mastadaadaru matto aayitoot alaanasaa buloo. Buzu gizee yoo hibiratasabuun angalaataa yenoora dirijit no. Gaaffiin keenya bara 2011 kana keessa deebii argate dhaabbileen kanaan dura daandii cufan karaarraa ka'aniiru. Bulchiinsi magaalattii daandii kana nuuf bansiisee daandii koobilii argannee jirra. Uummanni baay'een gubbaa kana jira. Amma gara daandii haadhotti bahuuf hin rakkan baay'ee gammanneerra. Yeroo dheeraadhaaf rakkoo hedduu keecha akka turanitti kan beekdu jechuudha. Maalinni daandii nuyi hin jiraanne misoomni hin jiru. Yoo misoomni hin jiraanne immoo namni faayidaas argachuu hin danda'u bu'aas argachuu hin danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf daandiidhaan wal qabate ibsaadhaan wal qabate bishaaniin wal qabate naannoon kun yeroo dheeraadhaaf baay'ee rakkachaa ture jechuudha akka magaala kanaatti. Yaa ta'uutu inni garuu erga kun immoo maal agarsiisaa bulchiinsa gaarii agarsiisaa jechuudha. Kun yeroo gabaabaa keessatti gargaarsa uummataatiin gargaarsa bulchiinsa magaalaatiin akkasumas immoo bulchiinsa ganda kanaa. Waliin ta'uudhaan yeroo gabaabaa keessatti daandiin kun akkatti hojjetamuun isaa baay'ee kan namatti toluudha jechuudha. Baay'ee kan nama gammachuusadha. Magaalaan laga xaafoo laga daadhii pilaanii misooma waaqayyoo waan hin qabnee fi manneen jiraattotaa daandii cufanii ijaaraman karaarraa kaasuun magaalattii fi qormaata hoggansaaf ammoo sodaa ture. Hoggansi haaromsaan dhufe hawaasa mareessisuun uummanni beenyaa tokko malee mana daandii irraa kaafatee daandicha arganne jedhu jiraattonni obeennii fi yaada isaanii kennan. Uummanni jaalatee waliigalee mari'atee mallatteessite malee humnaan irraa kan diige kan irraa humnaan irraa fudhate. Karaa naa ba'u jedhin jiru jechuudha akkuma magaala kanaatti jechuudha fedhiidhaan kan goone hundi keenyaa jechuudha mallatteessineeti daandiin nu haa ba'u jedhame gaafii uummanni dhiyeessan gaafii isaaniin kan itti deemame malee humnaan kan itti seenee irraa diige hin jiru konkuma jechuudha kun fedhii uummataati jechuudha. Magaalaan kun egaa hundaa'ee amma gara waggaa 12 keessa jira 1999 irraa yoomame 99 gara hojiitti kan eegaluu jammare. Mootummaan guutuutti hojii keessa seenaa jechuun gara barkummeeti. Yeroo sararaa qabee yeroodhaa yerootti haga ta'e jijjiirranni jiruu fi misoomni jiru baay'ee gaariidha. Akkaataa uummanni gaafannuu fi fe'ii uummataa guutummaan guutuutti adeemuus baatu malee jijjiirama karaa mana barumsaa karaa mana yaalaa waan baay'ee jijjiiramaa dhufee ture. Haa ta'u malee kan duraan turee fi dhiibbaan ture saniin caalaatti immoo amma eegaa haaromsa kanaa asitti waan gurguddoon. Keessattuyyuu bara kana karaa misoomaatiin waan waggoota baay'ee keessatti hojjetamee jira jechuu danda'a. Akka magaalaatti yoo ilaalle bakkeen daandiin duraan bahuu hin dandeenye waggaa 10 guutuu sababa adda addaatiin hin banamin hin saaqamin
fakkeenyaaf faana bakkuma amma si jirru tun gamoodhaan gurguddoo irraa saaqamee sababa adda addaatiin qabamtee kan turte tajaajila uummanni kun as jiru magaalaa daandii sana asfaaltiitti bahuu kan dandeenye asirraa kan saaqamee jiru. Akkanuma kanammoo fakkaataan kanammoo laga daadhii magaalaa laga daadhii keessattillee amma guyyaa kalee ilaalaa oolle keessa daandota baay'ee turanii karaa namni itti garagaru bahu kan hin qabne kan dhibbachaa turan keessa daandonni baay'een gurguddoo akkaataa gaariitti kan mijaa'ee hojjetan. Isaayyuu hojiima dalagaa mana qopheessaatiin caalmaansaa karaa mana qopheessaatiin baajatuma mana qopheessaatiin irra caalaansaa kan baay'ee kan hojjetame akka gaariitti kan nama gammachiisu waan amma irra jiru. Jijjiirama amma argame kanatti fayyadamnee hagam tokko socho'aa jirra hagam tokko uummata keenyaa gammachiisaa jirra waan jedhamu kabarraa baay'ee kan namatti toluu fi waan guddaa. Teessumni magaalaa laga xaafoo laga daadhii gaaraan marfamaadha. Lolaan gaararraa dhufu magaalattii fi sodaa akka ture jiraattotarraa odeeffanne. Bakkee lolaan bo'oo lolaa ittiin barbaachisnetti bo'oo lolaa hojjetamaa ture jechuudha. Bara kanammoo yeroo naannoo jijjiirama xiqqoo ni jira. Haala jiruun qoratamee irratti bakkee bo'oo lolaa barbaachisutti bo'oo lolaa hojjechaa kan ittiin deeman ta'uu isaati jechuudha. Kanaan dura kan ta'e sun rakkoowwan akka hanqina maanejimentii keessa jiru. Hoggansaa fi warroota hojjetan jidduu to'annaan dhabamuu isaati jechuudha. Hojiin bara 2011 hojjetame baay'ee bareeda akka magaalaa laga xaafoo lagaatti keechaa oola gaarii keechaa daandii keechaa baay'ee bareedatti hojjetame. Baay'ee nama gammachiisu mootummaan duraan akka barannu faana dhaabbate kan hojii dhaabbate asfaaltii hin taa'e jechuu hin danda'a malee. Sila kana ta'e barana duraan reeffa bakka baafnu kan hin qabne namni gareef gareenillee bakka wal arguun kan hin qabne bara baranaa kana baay'eetti handas nameeru. Daandiin keechaan hojjetame cirrachi sirratti ganname dambiitti lolloonis rukute diishillee lolaan bishaanittillee baay'ee hojjetame jechaa sira kana ta'e baay'eetti bara baranaa kana bulchiisa magaala keenya galateeffachuun barbaada. Duraan waggaa malarraa gabbaame bishaan keessa seenna bishaan oolurraa shintibeeti bakkumtarraa baqaqee waan dhufeef keessa waan deemnuuf ammaan tanammaa karaa waggaa kana tole haalaan bareedaan kun tolfamee jira. Haalaan irraa dabarsaa bishaan qaxxitaa ogaale bishaan walirraa garuu kanumatti qaxxitaa irraa deebira kun okoroota illee nu hafan egaa keessi dachi nu bareeddu jirti jechuudha. Diiwwan haaraa kanaan dura hin banamin akka bulchiinsa magaalaa laga xaafoo laga daadhiititti. Hirmaannaa uummataatiin uummata hirmaachisuutiin daandiiwwan kunniin uummanni kan mana karaa irraa qabu mana isaa karaa irraa fedhii isaatiin akka kaafatu bulchiinsa magaalaa sirriitti hojjete daandiin kiiloomeetirri 37 kan kanaan dura hin banamin banameera jechuun hin danda'amu. Kanaan wajjiniin wal qabsiise hawaasni erga mana isaa irraa kaafatee booda ammoo fedhii isaatiin hirmaannaa isaatiin daandiillee haaraa ba'an kanneen irratti cirracha naquudhaan. Konkolaataa moobilaayiz gochuudhaan maashinii moobilaayiz gochuudhaan loodarii nu ergisuudhaan nu cinaa dhaabbateera jechuun hin danda'amu. Kanaan malees bulchiinsi magaalaa piroojektoota hedduu bal'ina qaban bo'oo lolaa, koobilistoonii, sheediiwwan imaaxaa, manneen fincaanii, manneen barnootaa bal'ina qaban bulchiinsa magaalaa kana keessatti hojjetaa turreerra jechuun hin danda'amu. Kanaan wajjiniinis wal qabatee akka kanaan dura odoo hin taane bulchiinsi magaalaa jalqaba. Fulbaana irra caalbaasiitti seenee piroojektoonni baay'een isaanii odoo ganna keessa hin seenin waldaalee maxaa keennaan hojjetamanii xumuramanii jiran jechuun hin danda'amu. Innaa Sumaalee irraa uummanni keenya buqqa'ee uummata keenya kanaa fi aga birrii 400,000 baafnee hojjetama keenya wajjin mana ijaarsa saniif gargaarsa gooneerra. Magaalaa kana kunoo bareechisiitii muka dhaabiitii isin argitan karaa irratti kan hojjetame karaa lamaan jidduu jiru kana. Isaafis gara birrii 200,000 baafnee hojjennee babbareechifneerra. Akkasuma waan garaagaraa ennaa garaagaraa waan dhufan mara sappoortii goona magaalaa irratti biiroon fayyaa, biiroon haqaa, manni murtii ennaa ijaaramanis kontiribuutii goonee gargaara. Tootalii sosochoo magaalaa kanaatiif guddina magaalaa kanaa urga gaafa isiin jala qabdee irraa qabne haga ammaatitti waliin jirra. Isaanis nu gargaaru nus isaan gargaaraa irraa rileeshinshippii gaarii qabna. Ani hawaasa naannoo kanarraa leessaniin baradheetu jira jechuun barumsaan baradhee jira. Hawaasni naannoo kanaa maal barbaada? Nama isa gaggeessu barbaada.
yuwatik indesite wani hawa safayyadu wani ijal lalurendo wani narkan kakabate lalurendo yofun rasat karor chete fidde baye gar garuda hawa sabaye kopate hawa sabaye misomu barwadu akumedame nannu kana kamarfame jiru tabbani tabban kamarfame jiru kun yero amma sababa jarsa sira andatin baye sa manajerinyati ni kan kawama jiru kanarra kan kai lola na kuma jiru tibosonna chiru jiru sun cirame magala kan tikan gaddufu mana nama baye tiganna ganna kan furate de baye sakana karor kana fudanne to musatti kan yan gama to kon area closure sarat sirita jetamu dandawo terajrata bosonni da bamu dandawo terajrata ka yero deratif ballina namma ojeta majra kan amara kon kunna mi kan hi kuda himo boilo la gurgudda ojechu dandawo tunu rajrata boilo la gurgudda kan ojechu da himo umni bulchi sama gala kuma selesin jeri fandi garagara magala qabdu mi kan kenya kun rumanna umata bajetamu to moqofani kan ojetam kana ballinan kan mashini qabu mashini satin akairumatu kan cirrace qabu cirrace kafidu kan garaganti nu busu dandawo garaganti kabusu numo gahi qindo tsumma kenya kabanu godame to jin ballansa kan ojetam.